አድራሻን ጨምሮ የአንድን ዜጋ ሁለንተናዊ መረጃ የሚይዝ ሲሆን teknooloojiin dijitaalaa addunyaa irratti warraaqsa fideera. Addunyaas gara mandara tokkotti galchaa jira. Dhiibbaan isaas odeeffannoo wal jijjiiruu hanga bashannanaatti, tajaajiloota si'eessuu hanga daldalaatti, sosochii dhala namaa irratti dhiibbaa jabaa uumaa waan jiru fakkaata. Yaada rimeen dijitaalaayzeeshinii bara 1930moota keessa bifa qabachuu jalqabe. Haa ta'u malee teknooloojiin dijitaala babal'achuu kan jalqabe erga tiraanzistariin bara 1947tti kalaqameeti. Tiraanzistaroonni kunis meeshaalee elektirooniksii xiqqeessuuf kan dandeessisan si'a ta'u kunis kompiitara xixiqqaa fi humna guddaa qabu uumuun akka danda'amu taasiseera. Bara 1950 keessa kompiitaroonni dijitaala jaallatamummaa argachuu jalqaban. Dhaabbileen kan akka IBM fi Apple maashiniiwwan shallaggii walxaxaa sekendii muraasa keessatti raawwachuu danda'an hojjechuu jalqaban. Guddinni kunis mallattoo bara dijitaala dhufuu agarsiise. Kunis hojiilee indaastirii fi akkaataa jireenya jijjiiruu eegale. Teknooloojiin dijitaala addunyaa jijjiire inni guddaan uumamuu intarneetii waliin wal qabata. Bara 1990 keessa guddinni intarneetii dabaluun ammoo teknooloojii dijitaala gara sadarkaa olaanaatti ceesise. Kunis odeeffannoo wal jijjiiruun addunyaa walitti hidhuu eegale. Baroota sana keessa gosoota miidiyaa bashannanaa dijitaalawaa bifa haaraan dhufuu eegalani. Taphoonni viidiyoo fi tamsaasa viidiyoos dhalatani. Jijjiiramoonni haala kanaan duraa duubaan raawwatan kunneen guddina dijitaala sadarkaa har'aatiin gahaniiru. Har'a teknooloojiin dijitaalaa dameewwan barnoota, fayyaa, daldalaaf kanneen biroo keessatti murteessoo ta'uu hubatameera. Biyyoonni faayidaan teknooloojii dijitaala dafee isaaniif galees hojiirra oolchuun fayyadamoo ta'aniiru. Biyyoonni akka Estooniyaa, Deenmaark, Neezerlaand, Ameerikaa fi Singaappoor teknooloojii dijitaala hojiirra oolchuun milkaa'an keessaati. Itoophiyaanis faana biyyoota kana dhahuun teknooloojii dijitaala 2020 hojiirra oolchuu eegalte. Keessattuu sosochii daddabarsa maallaqa dijitaalessuu, kenna tajaajila si'eessuuf onlaayinii taasisuu, wiirtuu tajaajila iddoo tokko yookaan masooboo kennuu akkasumas waraqaa eenyummaa dijitaala faayidaa hojiirra oolchuuf babal'isuun bal'inaan hojjetamaa jira. Hojii hojjetameenis hanga ammatti lammiileen miiliyoona 30 ta'an waraqaa eenyummaa biyyaalessa faayidaa fudhataniiru. Tajaajiloota 900 ta'an wiirtuu tajaajila iddoo tokko masooboo dameelee 22 keessatti kennamaa jiru hojii fakkeenyummaa qabu eeruun ni danda'ama. Gama biraan sosochii koodeersii miiliyoona 5 eegalameenis lammiileen miiliyoona 2.8 leenji'an keessaa lammiileen miiliyoona 1,900 gahoomuun sartifikeettii fudhataniiru. Xiyyeeffannoon hubannoo namtolchee artificial intelligensiif kennameen bu'aaleen damee qonnaa, fayyaa, barnootaaf tajaajila mootummaa fooyyessuu keessatti argamaa jira. Hojii bu'uuraalee misoomaa damee dijitaala guutuuf hojjetamaa jiruun humni annisaa biyyatti meegaawaatti 6,000 gaheera. Hojii eegalame daran cimsuufis sagantaan dijitaalaa 2030 bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed argamanitti ifatti eegale. Sagantichis dhimmoota 3 irratti xiyyeeffata jedhani ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ዜጎች እኩል እድል እኩል ሰርቪስ ማግኘት እንዲችሉ lammiileen carraa fi tajaajila walqixaa argachuu akka danda'aniif inni jalqabaa walgahiinsa, inni lammaffaan carraa walqixaa lammiileef uumuu yoo ta'u, inni sadaffaa fi ijoon ammoo amanamummaadha. Kunis dhaabbilee fi lammiilee gidduutti amanamummaa yoo hin uumne daddabarsi maallaqaa baruu fi barsiisuun, waa'een fayyaa daataa kennuu, sodaa malee hojii fi galmaa'uu daataa dhuunfaa kilaawud irra kaahuun waan yaadamuu miti. dhimmoonni kun daamunis jedhani አንደኛ ስራን መፍጠር አለባቸው። ለዜጎች በርከት ያለ የስራ እድል መፍጠር አለባቸው። tokkoffaa hojii uumuu qabu. lammiileef carraa hojii bal'aa uumuu qabu. lammaffaan guddina biyyaa mirkaneessuu qabu. guddachuu qabna. hojii fi guddinni qofaan gahaa miti. birmadummaa kan mirkaneessus ta'uu qaba. Sagantaan dijitaalaa kunis nageenyummaa saayibarii fi xiyyeeffannoo guddaa kan kennu ta'uu himani. Mootummaan waraqaa eenyummaa faayidaa irratti xiyyeeffannoo kennee hojjetaa jira. Keessumaa uummata miiliyoona 130 akka qabnu dubbachuu qofa osoo hin taane tokkoon lammiileen eessa akka jiru, maal akka hojjetu, maaliin akka jiraatu yoo beekuu baanne hojiin daldalli namni barachaa jiruuf hin jirre akkasumas odeeffannoo waa'ee fayyaa jiraachuu ittiin beekuuf nu gargaara jedhani. Faayidaan waraqaa eenyummaa kanaatis jedhani አድራሻን ጨምሮ የአንድን ዜጋ ሁለንተናዊ መረጃ የሚይዝ ሲሆን teessuma dabalatee odeeffannoo lammii tokkoo kan qabaatu yoo ta'u, namni odeeffannoo sana qabu gara kafaltii dijitaalaa varchuwaaliin qaamaan osoo hin argamin liqeeffachuu, maallaqa daddabarsuu, bituu danda'a. yoo maal ta'e yoo beekame nama hin beekamneen sochii maallaqaa kana gaggeessuun hin danda'amu. Warreen waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa baafachuun tajaajila argachaa jirtan hammam dhamaatii keessan isinii salphise yaada keessan nu barreessaa.